Samii torbaffaa keessa kallattii Ka'baa kanaatiin Ka'batu samii torbaffaa keessa jira. Masjida malaa'ikaati. Osoo samii torbaffarraa ka kufu ta'e, إنها مكة، إنه هو المسجد الحرام، محط البركة، buufata barakaati, kabaja addunyaa aakiraati. هنا ترفع الدرجات وتمحى السيئات. Asitti sharriin, badiin, yakki ka dhiqamu, sadarkaan namaa ka ol siqamu, khayriin addunyaaf aakiraa itti argamu. هنا الكعبة، بناها إبراهيم، nabi Ibraahimtu ijaare. وجدد بناءها، isatu haaromse. فجعلها الله مثابة للناس، bakka lubbuun dhala namaa itti dheebbattu Rabbitu godhe. وطهر بيتي للطائفين. Asi bakki kabajaa, bakki ulfinaa. Wayita samii torbaffarra ol gahuu jedhan nabi Muhammad, رفع لي البيت المعمور، بيت المعمورtu ol naa fuudhame. فقلت لجبريل، جبريل gaafadhe، ما هذا؟ Maali kun jennaan، قال هذا البيت المعمور، بيت المعمور isa kana. Malaa'ikaa 70,000tu guyyaa tokkotti seena. Yeroo tokko wayita galan lamuu zalaalam ittiin deebi'an. Hadiisa Abdullah ibn Abbaas keessatti, samii torbaffaa keessa kallattii Ka'baa kanaatiin Ka'batu samii torbaffaa keessa jira. Masjida malaa'ikaati. Osoo samii torbaffarraa ka kufu ta'e, Ka'baa ardi jirtu tana irratti kufa kallattii isaatiin jiraachurraa. Rasuula Rabbiitu jedhe عليه الصلاة والسلام. Nabiyallaahi Ibraahiim samii torbaffarratti Ka'batti irkatee ka taa'u waytan bira gahu gaafadhe, eenyu manguddoon kun yaa Jibriil jennaan، فقال هذا أبوك إبراهيم. Ka Ka'baa samii torbaffatti irkatee taa'u، هذا أبوك إبراهيم، abbaa kee Ibraahiim عليه السلام, dhaqiitiin salaamatti qara'inaan jedhe. Dhufeetiin salaamatti qaraanaan, ani Muhammad jennaan، فقال مرحبا بابن الصالح والنبي الصالح، baga dhufte ilma koo gaarii, yaa nabiyyicha gaarii naan jedhe jedhan. Beeytiin inni itti hirkatee taa'u samii torbaffarra kallattii Ka'abaa tanaatiin samii torbaffarra jirti. Akkuma inni Ka'abaa ardii ijaaree ajaja Rabbii galmaan gahee ilma namaa hunda itti affeere, samii torbaffaa keessatti Rabbi beeytii malaa'ikaan 70,000 guyyarraa itti naannahan akka inni itti hirkatu Rabbiin jazaa isaa deebi'e. Achitti فقال يا محمد، iccitii tokko sitti hima, yoo galtee ummata keetiin السلام عليك isiniin jedha Ibraahim jedhi itti naa hime. Waan naa jettuun أن الجنة، jannanni lafti isii, biyyeen isii qophaa'ee jira, qotamee qofforamee akka biqiltuu qeebalutti. عذبة الماء، bishaan isii mi'aawaadha. وأن غراسها، wanni biqiltuu jannata keessaa ittiin facaafatan سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Waan kana yoo galte ummata keetin naa himi. Dhaamsa nabi Ibraahim samii torbaffatti Ka'abaa samii keessa jirtutti irkatee nabiyyicha Ka'abaa hajjii nuu godhe, karaa nu mijeessee, Rabbii wal nu barsiisee, nabi Muhammaditti dhaame. Dajjaal hin seenu. Addunyaa keessaa bakka hunda Dajjaal dhaqqabu malee hin hafu, إلا مكة والمدينة، yoo Makkaa fi Madiinaa ta'e malee jedha rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم. Bakka kana xaa'uun hin seenu, dhukkubni daddarbaan. Osoo dhukkubni daddarbaan seene asirraa ilmi namaa hundi galaafatama. Rasuulli Rabbii dhukkubni daddarbaan Ka'abaan dhufu jedha rasuulli صلى الله عليه وسلم Makkaan. صلاة في المسجد الحرام، salaanni tokkochi masjid alharamitti namni salaatu salaata bakka biraa salaatamu dachaa 100,000 caala. صلاة في المسجد النبوي، salaanni masjida Madiinaa kan nabi Muhammad immoo 1000 salaata bakka bira salaatamu kan caalu. Salaanni masjid al-Aqsaa Falastiinitti salaatamu immoo, Gazzaa Falastiin masjid al-Aqsaa 500 caala salaata bakka bira salaatamu, rasuula Rabbii jedhan عليه الصلاة والسلام. Iddoo kabaja qabu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول maal jedhan؟ استمتعوا بهذا البيت فإنه قد هدم مرتين وسيرفع في الثالثة. Beeytii tana dhaqqabadha, dafaa itti naanna'a. Hajjii godhaa, umraa godhaa. Isiin amma dura yeroo lama diigamtee turte. Yeroo sadaffaa ammoo addunyarraa baddii, dhaqqabadhaa jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la shariika laka labbayk.